Akkam jirtan nagaa fayyaa keessanii hordoftoota fayyaa stiikeroota ajaa'ibsiisoo ta'an tokkoon isin barsiisaa weebsaayitii irraa argachuu dandeessan kan firii ta'ee fi kan piroo ta'es ni jira. Sanirraa kanneen akkanaa kana firii kan ta'an kan TikTok, kan FB'dhaa, kan YouTube'ii gaafa viidiyoo hojjennu stiikeroota bareedaa fayyadamuu nu barbaachisa waan ta'eef salphatti weebsaayitii stiikeroota bareedaa kanarraa argachuu dandeessan isinitti agarsiisa. Naa waliin turaadhaa. Haalatti buufatanii isinitti agarsiisa. Turtii gaarii like, share godhuudhaan jalqabaa. Kana argachuudhaaf gaa Google Chrome keessa dhuftanii maal jettanii barreessitan toofeeoro.com jettanii barreessitanii ergasii gar search irra godhattanii haala kanaan isinii dhufu hordoftoota fayyaa yeroo tokko gisee gattuutan haala kanaan weebsaayitiin kun isinii dhufa. Ergasii gaa erga haala kanaan isinii dhufe hordoftoota fayyaa scroll gootanii yeroo takka iddoo kana argachuu dandeessan hordoftoota fayyaa. Suuraan kun gisee isinii dhufe suuraa jalqabaa kana yeroo takka gattuutanii ergasii haala kanaan gaa barreeffama kana scroll godhaa iddoo install jedhu gara gadiitti isinii dhufa. Iddoo install jedhu kana gattu boodaan gaa haala kanaan salphatti argachuu dandeessan. Daawunlooduu qabnu duraan dursee bilbila keenya diskitooppii irra deeffannaa haala kanaan bal'ifannee barreeffamni nurraa dhokate akka nuuf mul'atuuf jechuu bal'ifannee arguu qabna. Ergasii haala kanaan export kajuu gara gubbaarra kajiru xiyyaana isaa gajjee kana yeroo takka gattuina pro kajuu kanatti dhiifnee firii ta'e jechuu haala kanaan amma fakkeenyaaf eksii hin qabne proon ta'in haala kanaan nuuf daawunlood ta'a. Ergasii gaa parsantaa nuuf isaa hordoftoota fayyaa haala kanaan eega haala haga dhibban nuuf isaabe haala kanaan gaa nu dhufu hordoftoota fayyaa. Ergasii gaa wanni godhuu qabnu iddoo daawunlood jettu tanaatti yaa garagala kana yeroo tokko gattuina haala kanaan gileerii keessatti nuuf gabbu'achuu bilbila keenya keessatti. Namoonni baay'een akka irraa fayyadamu like, share godhuun dagatinaadha. Turtii gaarii.